نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، يقول الله عز وجل، ربي نكجو: يعتذرون إليكم، gara keessan udrii himachuuf jiraatanii jarri munaafiqoowwanii kun يعتذرون إليكم، gara keessan dhibdee himatuu ta'an. إذا رجعتم إليهم، gara isaanii yogguu deebitan, Tabuuk irraa gama isaanii yogguu deebitan, gara keessan dhibdee himatanii cudrii kijibaa himatan. قل jiin yaa Muhammadoo: لا تعتذروا، dhibdeen himatinaa jiin. Wahum kijibatinaa jiin, kijiban himatinaa jiin. لا تعتذروا، kijiban himatinaa jiini. لن نؤمن لكم، silattuu isin hin dhugoomsinu, cudrii kijibaan himatinaa jiin. قد نبأنا الله، dhugatti Rabbiin nu odeysee jira. من أخباركم، oduu keessan Rabbiin nu odeysee jira, kijiban himatinaa jiini. وسيرى الله، gana Rabbiin mul'isuu ta'a. عملكم، dalagaa teessan mul'isuuf ta'a. ورسوله، ergamaan isaatis biyyaa himuuf ta'a. ثم تردون، eegasini deebifamtan. إلى عالم الغيب والشهادة، gama Rabbii waan dhihoo fi halaalaa hunda beekuutti deebifamtanii guyyaa qiyaamaa. فينبئكم، galata isinii galchuu ta'a. بما كنتم تعملون، waan daleeydanii galata isinii galchuu ta'a. يعتذرون إليكم، gara keessan udrii himachuu ta'an jarri munaafiqoowwanii kuni. إذا رجعتم إليهم، Tabuuk irraa gama isaanii yogguu deebitan. قل jiin yaa Muhammadoo: لا تعتذروا، wahuu kijiban himatinaa jiini. لن نؤمن لكم، silattuu isin hin dhugoomsinuu jiini. قد نبأنا الله، dhugatti Rabbiin nu odeeyse. من أخباركم، oduu keessan irraa Rabbiin nu odeeyse. Akhbaarri keessan nu gurra jiraa, dhageenya jirra, Rabbiin nu himee jarri kijiboodha. وسيرى الله عملكم، Rabbiin dalagaa keessan mul'isuuf ta'a jiini. Arkuuf ta'an jennuun Rabbiin duraanuu harkaadha. ورسوله، ergamaan isaatis biyyaa himuuf ta'a jennaan. ثم تردون، eegasini deebifamtan. إلى عالم الغيب والشهادة، gama Rabbii waan dhihoo fi halaalaa beekuutti deebifamuu teeysan jiini. فينبئكم، galata isinii galchuu ta'a. بما كنتم تعملون، waan daleeydanii galata isinii galchuu jiraate jiini jaabar. Duuba hoo. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم، فأعرضوا عنهم، إنهم رجس، ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. Akkasi. سيحلفون بالله، gana Rabbiin kakachuu ta'anii jeen Rabbiin Muhammadii. سيحلفون بالله لكم، gana Rabbiin isinii kakatuu ta'an. إذا انقلبتم، Tabuuk irraa yogguu deebitan. إليهم، gara isaanii yogguu deebitan. لتعرضوا عنهم، akkasi gaala isaanii irraa gara galtaniif, takkaa'uu qixaaxa isaanii irraa akka gara galtaniif isinii kakachuu ta'anii. فأعرضوا عنهم، irraa gara galaaf irraa sigaal isaanii irraa, takkaa'uu qixaaxa isaanii irraa gara galan, qixaaxinaa jee. إنهم رجس، isaan keessi isaanii wasakha. ومأواهم جهنم، galmaa qubsumti isaanii jahannami. جزاء بما كانوا يكسبون، galata waan dalaganiiti jecha jahannam seenuu ta'a. سيحلفون بالله، gana kakatuu ta'an Rabbiin لكم isin. إذا انقلبتم إليهم، gama isaanii yogguu deebitan. لتعرضوا عنهم، akka irraa garagaltaniif jecha. فأعرضوا عنهم، irraa garagalaa isaan qixaaxurra. إنهم رجس، keeysi isaanii silattuu wasakha. ومأواهم جهنم، galmaa qubsumti isaanii jahannami. جزاء بما كانوا يكسبون، galata waan dalaganiitiif fi jahannam seenuu jiraatanii, galata waan carraaqaniitiif jahannam seenuu ta'an kaa'e. يحلفون. يحلفون لكم لترضوا عنهم، فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. يحلفون لكم، isiniif kakatanii. لترضوا عنهم، akka isaan irraa jaalattaniif jecha. فإن ترضوا عنهم، yoo irraa jaalattan, yoo isin irraa gammaddan jechu. فإن الله لا يرضى، Rabbiin hin jaalatu. عن القوم الفاسقين، ummata faasiqaa irraa Rabbiin hin jaalatu barjee.. Yaxlifuuna lakum isiniif kakatan jarri munaafiqoowwanii kuni litardaw anhum akka isin irraa gammaddaniif kijiba irratti isiniif kakatan. Nuti fayyaa dhabaan nu hambise, sinqii dhabaan nu hambise, haas kanarraa dhukkuba, waan minaan kijiba akkanaa himataniiti isinii kakatan akka isin gammaddaniif. Eeboo ati silaa nagaya taate waan haftuu bar jettanii akka isin irraa gammaddaniif isinii kakatan jee. فإن ترضوا عنهم yoo isin irraa gammaddanillee zaahiratti فإن الله لا يرضى ربين hin jaalatu عن القوم الفاسقين ummata diin irraa alaa kana irraa hin jaalatu rabbiin ala jiren diin irraa rabbiin hin godhin. الأعراب. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. الأعراب dheedduu baadiyaa teetu dheedduu warra gartee baadiyaa. الأعراب أعرابيtu أشد كفرا kufrummatti jabo ونفاقا munaafiqummatti illee isaan turra jabo warra magaalaa kanarra jira. وأجدر dhugaadha وأجدر dhugaadha ألا يعلموا beekuu dhabutti illee dhuga حدود ما أنزل الله على رسوله wasana waan rabbiin rasuula isaarra buuse shari'aa rabbiin rasuula isaarra buuse kana daangaasii beekuu dhabuufillee warra baadiyaa san turra dhugaadha. Waan diin irraa achi fagoo tahanii fi waan nabi Muhammad irraa achi fagoo tahanii fi waan tiifatu shaakalaniif jecha diin rabbii barachuun dhaqqabanii goban qabanii munaafiqummaa fi kufrummaa fi shari'aa beekuu dhabuunis achitti irra baay'atti. Baadiyyaa moggaa sunitti irra baay'atti goggoginni qalbii jechuudha. Warri nabi Muhammad bira jiru kun irra wayya jechuuf deeman. والله عليم ربي beekaadha حكيم ogeessa waa hunda bakkuma isin maltu kaaya duuba hoo. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب dheedduu moggaarraa ni jira من يتخذ nama godhatu jira ما ينفق sadaqaa kannatu ka godhatu jira مغرما khasaaraa ka godhatu jira ka khasaaraa lakkaa'u jechuudha. من يتخذ nama lakkaa'uutu jira ما ينفق waan kannu kana مغرما khasaaratti ka lakkaa'uutu jira. ويتربص بكم الدوائر halaaka ka isin irratti eeguu jira cabiinsa ka isin irratti eegu jechuudha. عليهم دائرة السوء halaakni hamaan isaanuma irratti haa jiraatu cabxii isaanuma irratti haa taatu isaanumaa caba malee isin hin cabxin rabbiinis. ومن الأعراب dheedduu moggaarraa ni jira من يتخذ nama lakkaawwatuutu jira ما ينفق waan kannatu sadaqaa kannatu kana مغرما khasaaratti lakkaawaa kan kannuu jira jechuudha. Keenya kun illeen akkasuma baay'ee waan kannu kana khasaara kan lakkaawaa kana haa namnummaan na arguufaaf haa namnummaan na dhaga'uufaaf soduma namaafaaf kannuu jira jechuudha. Khasaaraan lakkaawaa munaafiqa isa. ويتربص بكم الدوائر caba warra isinirra dhageeffatuu jira gana cabxan jee. عليهم دائرة السوء halaakni hamaan isaanumarratti haa ta'u jee rabbiinis. والله عليم حكيم rabbiin beekaadha سميع dhagayaadha عليم beekaadha duuba hoo. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. ومن الأعراب dheedduurraa ni jira من يؤمن بالله واليوم الآخر qoqqooqaan rabbii fi guyyaa akhiraa dhugoomsuus ni jira. ويتخذ ka lakkaa'u ما ينفق sadaqaa kannatu kana قربات dhiheessitutti kan lakkaawwatuus ni jira warra عند الله rabbi bira na dhiheessiti ka lakkaawwatuus jira la. Gariin waan kannatu khasaaran lakkaawe gariin ammoo rabbin na dhiheessiti ka lakkaawus jira qoqqooqaan. ويتخذ ka lakkaa'u ni jira ka godhatu jechuudha. ما ينفق waan kannatu kana قربات jechuun dhiheessituudhatti kan lakkaawwatu jira. عند الله ربي biratti na dhiheeysititti ka lakkaawatu jira. وصلوات الرسول eeyba rasuulaatin na geeysiti ka lakkaawus ni jira. ووسيلة إلى صلوات الرسول jechu du'aa'i rasuulaatin na geeysiti kan lakkaawwatus ni jira. Eeyba rasuulaatin na geeysiti ka lakkaawwatu jira jechu. Sadaqaa hagum kan nabiin na eebbisaa miti jee eeyba rasuulaati kan lakkaawwatu jechuudha. وصلوات الرسول eeyba rasuulaatin na geeysiti kan lakkaawwatus ni jira akkas ja'aniiga. Amma muydanii booda maal jeenjiina. وصلوات الرسول eeyba rasuulaatitti isaan geeysititti kan lakkaawwatanii jira. ألا dhagayaa إنها sadaqaan tuni قربة لهم isaan dhiheeysituudha gama Rabbi. سيدخلهم الله gana Rabbiin isaan naquu jiraata. في رحمته tola isaa keessa naquu ta'a Rabbiin jannata isaa. سيدخلهم الله في رحمته tola isaa keessa isaan naquu ta'a. إن الله Rabbiin غفور araaramaadha رحيم tola. إن الله غفور رحيم Rabbiin araaramaa tolaa ta'e ni araaramaa fi jechu duuba. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Bakka biraa تجري من تحتها uma jaa, bakka takketti tana qofa تجري تحتها jee. Namni hifzii godhu tana kanaaf irraa eega. Namni bilcheeffates akkanaaf irraa beeka. Warri darsiin qaraane kan hin bilcheeffatin تجري من تحتها tanuma dur qalbii irra jirtu sun itti oofu. Namni immoo quraana bilcheesse qalbii qaba xalaal bakki tun تجري تحتها dha. Suuratul Tawbaa keessatti. Namni hifzii godhu tan akkana akkasitti qixximu. Achuma keessa guduunfamtee teessee waliin baatu. تجري من تحتها amma feetee jette amma qalbii na gadi hin seentu. Duruu تحتها n achi keessa guduunfiidha. تجري تحتها الأنهار. والسابقون الأولون jaamma Rabbiin. والسابقون warri gara iimaanaa durfame jedha. الأولون kan dura warri dura ganamfate gara iimaanaa من المهاجرين muhaajirtoota irraa kan tahan warra akka Abaa Bakrii fa'aadha. والأنصار ansaarota irraayis warri dura dabre gara iimaanaatti jechuudha warri dura amane. والذين اتبعوهم warri isaan hordofees jedha. Warri isaan faana deeme بإحسان tolaan kan jala deeme jechuudha. بإحسان jechuun tolaan kan jala deeman. رضي الله عنهم Rabbiin irraa jaalate. ورضوا عنه isaan illee Rabbi irraa jaalatan. وأعد لهم isaanii qopheeyse Rabbi جنات jannatoowwan qopheeyseefi تجري kan yaatu تحتها jala qallaalee siiti kan yaatu الأنهار laggeen afuran kan yaatu خالدين فيها keessa waaroo haala ta'aniin أبدا zalaalam jechu. Rabbi nu haa kennu, isaan sanirraa is nu haa godhu. والسابقون الأولون akkasi. والسابقون الأولون warri dura gara iimaanaa daddafe jechu, warri dura dursoo iimaana qabate muhaajirtootaa fi ansaara irraahiis isaan warra Badri faa dhaqe jedhaniif takkaa'u cufa sahaabootaaf baane jedhaniif. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار sahabootuma guutuu baane kaa'uu ni jedhan, takkaa warra Badri duraati ni jedhan, takkaa warreen ammoo hoo nabiif ahdii godhe suni ni jedhan, warra muka jala nabi ahdii godhe, takkaa Aqabaa biratti warra nabi ahdii godhe isaan saniif والسابقون الأولون ni jedhanii. والسابقون الأولون haa ta'umma amma sahaabotuma hundaa'u haa ta'u. والسابقون الأولون warri gara iimaanaa daddafe kaduraa من المهاجرين irraa kan ta'an والأنصار ansaarota irraayis kan ta'an والذين اتبعوهم jee Rabbiin amma إلى يوم القيامة godhe, إلى يوم القيامة warri jara kana jala deeme jeen. أهل السنة والجماعة hin qoqqoodamtu, jaruma kana jala jirtii jaaniin. Aaya Rabbiin salafoota dubbate والذين اتبعوهم jeen, warri karaa salafaa sun deemanii suma jeen jechu. Deeman hujiin ka deeman jee, maqaa himachuun miti, maqaa himachuun hin jenne, hujiin ka jala deeman jechu, aqiidaan ka jala deeman jechu, dalagaan ka jala deeman jechu, akhlaaqaan ka jala deeman jechu. Walladiina ittaba'uuhumiin kun amma ilaa yawmil qiyaamatti warri salafoota jala deeme jechuun amma. Radiyallahu anhum Rabbiin irraa jaalate jechuun. An salafiyyiidha ifin ja'an jenne immoo ayanni. Aqiidaan ka jala deeme jee malee. Yaadaan ka jala deeme jee malee. Hojiin ka jala deeme jee malee. An salafii namni salafii ifiin hin ja'in kiyyaa miti jedhanii wal arrabsuun hin jiru immoo. An salafiidha namni salafii ifiin hin jenne keenyaa miti yoo jedhan sirrii miti. Walladiina ittabacuuhum hujiin jala deemna malee afaaniinii miti. Aqiidaan jala deemna malee afaaniin himachuudhaa miti jechuudha. Akhlaaqaan akkaataa isaanii akka haala isaan wasafamaniin jala deemuudhaani nuti salafoota sun taanu duuba aqiidaadhaan. Kanuma namichi aqiidaan jala deemu jiru, kanuma namichi akhlaaqaan jala deemu jiru, ati waan salafiyyi ifiin hin jiiniif ati isaanii miti warri namaan jiru nama arrabsuudha kun. Buhtaanun aziim, haadhaa buhtaanun aziim. Walladiina yarmuuna warra nama darbatu kun. Walladiina yu'uduuna almu'miniina walmu'minaati dha kun. Akkanumatti ta'anii ati ikhwaan isin jechuun kan. Yoo salafiidhaan salafii ifiin jette malee ati yookaan ikhwaanumaa yoo siin jedhan kijibaan si darbatan, shakkiin si darbatan, zanniin si darbatan. Inna ba'da dhanni ithmun walaa tajassasu walaa yaghtab ba'dukum ba'da. Daangaa Rabbiituu dabre kan namni si arrabse. Namni sun amma walladhiina ittabacuuhum hin seenne la. Namni ana kan salafii ifiin jee malee ati kan salafii ifiin hin jin ati ikhwaana siin jennaan ifiifuu salafa jala hin deemne sanni kijiba. Maaliif salafni salafa hin arrabsine? Salafoonni warra wal arrabsuu mila. Walladhiina ittabacuuhum warri salafoota san jala deeme yaadaaniis, gochaaniis, akhlaaqaaniis kan jala deeman radiyallahu anhum Rabbiin irraa jaalate jaa isaan Rabbi nu haa godhu. Warra yaadaan jala deeme Rabbi nu haa godhu. Akhlaaqa isaaniitiin warra jala deeme nu haa godhu. Gochaan warra jala deeme Rabbi nu haa godhu. Warra ka gochaa fi akhlaaqaa fi aqiidaan isaan irraa hin ta'in nu isaan irraa hi isin isaan irraa himi jee nama arrabsu Rabbi nun godhin. Radiyallahu anhum jara san Rabbi irraa jaalate Rabbi nurraa haa jaalatu. Waraduu anhu isaan illee Rabbi irraa jaalatan jannata san. Wa'a'adda lahum Rabbiin qopheessee fi. Kan kophii jedhee immoo sirrii miti jedhanii arrabsuun kan akkanatti of yaamtan sirrii miti jedhanii arrabsuun akkam jedhama. Ani salafiidha warra gara salafaa if hirkise yoo ofiin jee. Isaaniin arrabsuun. Yoo nama biraa arrabsu baate maal rakkoo qaba ree? Wanni rakkoo ta'e bar ani salafii ifiin jechuu qofa osoo hin ta'in ani eegaan salafii ifiin jee namni akka kiyyaa kanatti salafii ifiin hin je'in ikhwaana jechuu isaanii san nama arrabsuu san. Namni abalu balaaleffatu ikhwaana namaan jechuu san. Akka dhuunfaatti wal balaaleffatu namni akka dhuunfaatti wal loluun ni jiraa mire. Namni abalu wal lolii hundi ikhwaana jechuu sani wanni badduu hin barbaachisu akkasuma. Aqiida keessa bar salafummaan tun keessa. والذين اتبعوهم warri isaan jala deemees jee Rabbiin akhlaaqaanis aqiidaanis gochaanis bi'isaanin tolaan jeelal bi'isaanin toltuu dalaguun ka jala deeman radiyallahu anhum Rabbiin irraa jaalate waraduu anhu isaan illee Rabbi irraa jaalatan وأعد لهم Rabbiin isaanii qopheeyse jannaatin jannatoowwan qopheeyseefi tajrii kayaatu tahtahaa jala qallaalee sii kaniyaatu al-anhaaru laggeen afuran kaananii bishaanii kadeemaa farshoo خالدين فيها keessa waaroo haala ta'aniini zalaalam. ذلك جنة سينون ثاني خني الفوز العظيم ملكي غرغدو تاتي ربنا ملكيسو دوبه. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلموهم. لا تعلمهم. لا تعلمهم ونحن نعلم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. أكسي. وممن حولكم ورم مقوان كيسني راني جرا من الأعراب أعرابي رادي الدولي مقارا منافقون فكاتي بلتوتا جرا جي فكاتني بلتوتا جرا له منافقوتا ورا هيسان كفرما. ومن أهل المدينة ور مدينة خنا الراهيس نجرا مردو ججو ور دوامي جرا على النفاق منافق مرة خن دوامنيس نجرني إيه خغنا مو باسو تاو ربي مدينة را مدينة نو في التنديف تو ججوبا مدينة نما إفكيسا يفتيسي نوهي أمو ما درا ور خيسة ترين جرا جين ور جبو دباه ججو جبو ما تدي بوتو سما ديفتي غرو مو زلالم تاو ستنديفت مدينة. Madiinaan hamaa if keessaa yaafti jee bar. Qooqaa ni dhiifti. Hamaa if keessaa yaafti. Wallamee waliin didu gaa. Madiinaan hamaa if keessaa yaafti hin jenne isin jean ka. Maraduu ala nifaaq keessatti hin jenne yoo jean yeroo gabaabduuf turan jechu malee if keessa dhiiftee zalaalam keessa ta'anii waa balleessan jechuu mi balleessuu hin dandeenye. ثم يردون eega akkasii ومن أهل المدينة warra madiinaa irraa ni jira maraduu ala nifaaqii munaafiqummaa irra ka xiqqo turanis jiran jeen laa ta'lamuhum ka ati isaan hin beeyne nahnu na'lamuhum nutu isaan beeka sanu'adhibuhum gana isaan qixaaxu jiraanna marratayni hoggu lama qixaaxu teenya jeen takka addunyaa irra qaanyeessuun takkaa immoo addunyaa irratti isaanii loluun Lammata azaabul qabrii qabrii keessatti isaan qixaaxuun jechu. Sanu'adhibuhum isaan qixaaxu jiraanna marratayni oggu lama. Duniyatti isaan qaanyeessu qabrii keessa qixaaxu. Marratayni akkasi. Summa yuradduun eegasii ni deebifaman. Summa yuradduun eegasii ni deebifaman aakhiratti ilaa azaabin aziim gara azaaba guddaa ta'ee deebifamanii aakhiratti najjinaa minhu. Duuba hoo. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. وآخرون jarri biraa tokkos jira i'tarafuu kafib beekan bidunuubiin badii balleessaa isaanii kafib beekanii Tabuuk irraa hafuu isaanii sanii jecha balleessaa isaanii kafib beekaniis ni jiran jeen. Khalaxuu khalaaqan amalan saalihan dalagaa gaarii fi wa aakhara sayyi'aa hamtuu biraa ka walin laaqan jechu. Gaariis dalagaa hamtuu ka walin laaqan hamtuu katti laaqan jechu. Warri kasii tokkos ni jira. Hamtuutti laaquun sun nabii irraa hafuu san egaa guyyaa Tabuuk san. Asallaahu Rabbiin dhugaadha an yatuuba alayhim tawbaa irraa qeebaluun dhuga jara san. Inna Allaha Rabbiin ghafuurun rahiim araaramaa tolaa ta'e ni araaramaafi. Wa aakharuuna jara biraa tokko jira i'tarafuu ka bibbeekan bidunuubihim badii balleessaa isaanii khalaxuu khalaaqan amalan saalihan dalagaa gaarii fi wa aakhara sayyi'aa hamtuu biraa ka walin laaqan. Asallaahu Rabbiin dhuga an yatuuba alayhim tawbaa irraa qeebaluun dhuga. Inna Allaha Rabbiin ghafuurun araaramaadha rahiimun tolaadha jechuu isaaniif. Khudh. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. Maal jetta? Jara sadeen Ka'ab bin Maalik san faa miti. Kunis jaruma biraa tokko murna murna garee gareedha. Guyyaa sun bar namni garee hedduu ta'e. Garoo garee hedduu ta'e garee sadii yookaan sadii ol tahan. Gareen takka jara munaafiqanii kan dhufanii kijiba himatanii nabiin araaramaas kadhatee waliifis nafinaa jee ballama nage tokko. Nama 80 fageera. Gareen takka immoo warra hogguu hafe hafanii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hogguu as dacha'e as deebi'e. Masjida isaa dhufanii haadaan if hidhaan hidhanii makasuu masgidaatti wal hidhanii na hidhaa waliin jedhanii akkasii gar dadduubitti wal hidhanii hamma rasuulli rabbi nurraa hiikutti badii teenya firraa ni hiiknu walirraa ni hiiknu jedhanii akkasi hidhaa turan. Akkasitti duuba rabbiin irraa hiiki jeeni firraa irraa hiike jedhe. Hogguu irraa hiike yaa ergaa rabbii horii keenya Hundaa'uu sadaqaa kannanna jedhan eega Rabbiin tawbaa nurraa qeebale. Lakki hundan kanninaa sulusuma kannaa jeen. Yogguu duraa Rabbiin irraa fuudhi naan hin jennee hojii dide. Rabbiin sadaqaa irraa fuudhi naan hin jenne jee dide. Akkasii Rabbiin fuudhi irraa jeen. Khudh min amwaalihim sadaqaa jeen garee takka ummata. Garee ifi dhaaniite san. Khudh min amwaalihim horii isaanii irraa fuudhi sadaqatan sadaqaa fuudhi irraa jee. Tutahhiruhum wa tuzakkiihim bihaa zakkaa kanaan isaan xahartee isaan qulqulleessita sadaqaa tanaan isaan xaharta dilii irraahi fuudhi irraa kaa jeen maaliif diddaami. Fa akhadha thulutha amwaalihim akkasi sulusa sulusa irraa fuudhe jee. Wa tasaddaqa sadaqaa hire miskiinaaf. Ee Rabbiin irraa isinirraa fuudhuun nan ajajne lakkee jennaan fuudhi irraa jeen dilii irraa buufti. Sadaqaan jabdu laa. Khudh min amwaalihim sadaqatan fuudhi irraa sadaqaa jeen. Tuxahhiruhum isaan xaharta wa tuzakkiihim isaan qulqulleessita bihaa sadaqaa tanaani. Wasalli alayhim eebbisillee dhamee jeen. Eebbisii du'aayii godhiif jeen. Inna salaataka eebbite tante sakanun lahum isaaniif dawaadha eebbisi mee jeen waan tana. Ee walii Rabbi isin haa qajeelchu jeeni. Ee isinitti haa guuru horii isin rizqii isin haa bal'isu jee. Eebbisi mee eebbiti tantee dawaa fi jeen. Namni imaamaa tokko oguu zakkaa ummata irraa fuudhe eebbisee du'aa'ii godhuuf hin sunna karuma nabii san. Wallaahu samiicun aliim Rabbiin dhagayaadha beekaadha duuba hoo. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. ألم يعلموا سن بين جر منافقووني خني أن الله رب هو يقبل التوبة إسمع توبة قبلان بينه ويأخذ الصدقات صدقان من لين قبلان بيخنيسا وأن الله رب هو التواب خطوبة نمر قبلين ما تلوم بينه. ألم يعلموا بين سوم من خني أن الله هو يقبل التوبة رب خطوبة قبلو قبروت سارة صدقان لين قبلان بيخني وأن الله هو التواب رب قد كان توبة نمر قبلو الرحيم بن قيساني تمسون بيخنيه ها بيخني جج دوبه ما جد نه وتصلي عليهم اللهم صل على النبي الذي وصلي عليهم اللهم صل عليهم وصلي عليهم بمعنى ادعو لهم جج الصلاة من الله ثناؤه ومن الملائكة الاستغفار ومن الآدميين الدعاء. وصلي عليهم بمعنى الدعاء دوبه. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فننبئكم بما كنتم تعملون. وقل يا محمد اعملوا دلقاتي فسيرى الله رب ملسوف تاسلته عملكم دلقا خيسا ملسوف تا دلقا ورسوله إرقمان سات ملسوف تا والمؤمنون مؤمنتون ملسوف تا نيجي. وقل يا محمد اعملوا دلقا اتوفر دلقا خرا خيسا كان منافقون ماتا فسيرى الله ربي نسم ملسوتا اسن أركوتا ايجو ربي درانو أركادا وانغنا نمي دلقو أركا سن بيخا اعملوا دلقا فسيرى الله ربي ملسوف تا ججمات بدما عملكم دلقا خيسن سن ملسي سن كانجي سوتا ورسوله ارغمان ساتس بياهمي سن كانجي سوتا والمؤمنون مؤمنتونين دوبا اسم بيخنيتي اسم ججوتا انجيس وستردون دوبن ديفمتن آخرت إلى عالم الغيب والشهادة كما ربي وانده في حلالا بيخوت ديفمتن فينبئكم غلط اسني غلچوتا بما كنتم تعملون وان دليدني غلط غلفموتي سنجيني دوبه. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. وآخرون جربنات كوجرا مرجون خبودان مرجون خبودان فمن جش لأمر الله أجج ربي إيقظ خبودان فمن يفردي ربي إيقظ جج وان ربي نسان كيسا مرتيسو إيقظ شوف جج ورّي بودان فمتوكوس نجرا وهم الثلاثة إنسان جرسدين غريكاب بن مالك غريكاب بن مالك تنمى غريكاب حديث كاب ديرس. وآخرون جربرات كوجر مرجون خبودان فمن لأمر الله مرتي ربي إيقظ خبودان فمن ديما إسنم ربي إنسان كيسا فردي ورو خرقنا يموم جين سن إسا ورقوغا همي جاني إسا ورن كجيبيني دوغما همي دوغا سنمنان هدامي تدابمي هم ربي مرتي تيسن كنو نرى ديما جي نم تكوز جرخ ندبسنا جي إسن اللي نم تكون دبسنا جي هدامي يجو نكسي نم تكو كن دبنين جاني أكا ورابلو نم تكون سين أكا ورابلو خرط اللي وغرتن دبفني أكا أماس إبدي الرانفودن أكا إبدي خيسن اللي إسان سن الرانفودن أكا بشان اللي كنيه في سن الرئيسن كجن بوزا كان أولف أكا بوزا سن أولفن جاني بهدامي ججبتو دبسن جبتو بر زم نمو بخارو ولا تفتني سال جاني توسي برا منا خيسن تندفن منا ساني نكو ستنديسن الله خوب ما تيتي إذا سيبياس كان كي بيجي خيسا كان ما جاوي هم تواكسو أكازي أدامين اتنابم تجرى سدين كان إيه نعمم تكا بلتي شنتماف باتي تكافي بلتي ديدم باتي تكافي بلتي ديدم نمني ساني دوبتونجي. Yoo inni nama dubbisellee jalaan dubbata. Yaalma adeeroo jeen tokko. Simu. Assalaamu alaikum namaan jedha. Simuma jalaa jedha. Salaamtaallee hin jirtu bara. Assalaamu alaikum jedha. Sim. Laata if keessatti illee taatu narra deebisee nabi Muhammad jedhanii bara. Assalaamu alaikum jedhanii akkasii hidhii isaa eegan. Yoo if keessatti illee waalaikum salaam illee if keessatti illee nuuf jee wayya dandamoo ni qabnaa jedhaniiti. Hidhii isaa eegan. Hidhii isaan harkan sossooti moo sossootu. Dubbii jabdu. Wa'aakharuuna jara biraatii jira murjoowna ka booda aanfaman. Li'amrillaahi murtee Rabbii eeggatuuf jecha. Immaa yu'adhibuhum takkaa qixaaxu. Wa immaa yatuubu alayhim yookaa tawbaa irraa qeebalu. Waa lamaanirraa firdii Rabbii eeguuf kan hambifamanii jira jee. Wallaahu aliimun hakiim Rabbiin beekaa ogeessa tahee. Achi booda Rabbiin jara sadeen tawbaa irraa qeebalee. Duuba hoo. Ee warri biyyaa hadaamii walitti dhaabu tanumarraa fudhata. Nama tokko ka gaarii Rabbii dide, shari'aa Rabbii dide, gandaa wajjin karaa gaarii deemuu dide, waan gandi khayrii dalagu dide hadaammiitti dhaabata. Nama jummaa faa dhufuu dhabe fakkeenyaaf zulmii irra nama dhaabuun ammoo hin jiru malee garii garii zulmii keessa jira gaata ummataati. Nama jummaa faa dide, haaya salaata faa dide, Ee waanowwan jajjabduu zakkaa faa kannuu dide, waanowwan amantii islaamaa kana ka dide hadaammiitti dhaaban jechuudha. Khayrii ummanni itti wal ta'e takka ka dide ati keenyaa miti jedhanii itti dhaabuun nu ta'a gosa. Bilaashuma immoo akka dhuunfaatti aboluu fi aboluun wal lolani maaliif aboluun akkas jaa jedhanii hadaammiitti dhaabuun hin jiru sun walii araarsuu taate malee. Qaaliin gosaa sun waan khayrii keessatti jenne waan khayrii keessatti. Waan khayrii hin ta'in keessa zulmi jaamte. Duuba hoo? والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Akkana. Walladhiina ittakhadhuu ee kan namni gurubbii walitti tahee wal jajjabeessina duunu wal awwaalla waliin jaanii shari'a wal jajjabeessina jaanii wajji garee ta'uun afwaashummaan homaan qabu. Baaxil irratti hin taane. Walladhiina ittakhadhuu warreen godhatulleen isaanumarraahi waminhumii qaddaramaaf. Waminhum hin dhiifne jarumarraahi. Walladhiina ittakhadhuu munaafiqumarraahi warri godhatees. Waminhum munaafiqootumarraahi alladhiina ittakhadhuu warri godhate. Masjidan diraaran masjida miidhaa kan godhatan. Wa kufran jechuun kufrummaaf masgida kan jaarratan. Masjida miidhaa tokko jaaran Qubaa'i biratti, masjida Qubaa'i achitti. Maaliif jaaran? Diraaran miidhaa Islaamaatiif jaaran. Kufrummaa isaanii dagaaysuuf jaaran. Kufrummaa achi keessa dhooyfachuuf ijaaran. Wa tafriiqan bayna almu'miniina idduu mu'mintoota adda baasuuf ijaaran. Wa irsaadan ammallee qopheessuuf ijaaran. Liman haaraba Allaha wa rasuulahu nama Rabbii rasuulaan lolu. Min qablu odon jaarin durattu Abu Aamir jaaniin kan qeessichaa tokko. Abu Aamiriin sun ka'ee badee munaafiqa biyya Faaris galee achirraa ergaa as ergate. Faaris irraa Qeeysar faarraa waraana fideetiin dhufa Nabi Muhammad kanaan lolu battala nuu qopheessaa jeen. Akkasitti isa duratti oduu inni waraana sun hin finne duratti maskiinni ijaaramee maskiinni qophaawee isa eege. Bifa maskiidaatiin waa'ee siyaasaa tolfatan jechuudha. Amantii dahatanii amantii dahoo godhatanii siyaasaa oofuu jedhan takka gartee tan akkasiiti. Maskiida ijaaran nuun jaa nabii nuyi maskiida ni fadhaa. Bifa maskiidaa kanaani waraana kaafiraa achi finnee achirraa waraana bobbaafnee nabiif sahaabotaa nurraa faffacaasanii jedhanii qopheessan laa. Ummanni kas jechuu qopheesse sunillee munaafiqoota irraa hin jeen. Wala yahlifunna ni kakatan ammoo isaan. In aradnaa nuti waan feene jaanii kakatan. Illa alhusnaa toltuu malee hin feene masgidumaaf jaarranne jammaaf jaarre jaanii. Wallaahu yashhadu innahum lakaadhibuun. Rabbiin guddaan raga baha jarri sun ni kijibanii Rabbiin ragaadha. Wallaahu yashhadu Rabbiin ragaadha. Innahum lakaadhibuuna jarri ni kijibanii. Miidhaa Islaamaatiif jaaran malee dhugaa miti. Walladhiina ittakhadhuu warri godhatees munaafiqa. Masjidan diraaran masjida miidhaa warri godhatees jechu. Wa kufran kufrummaaf ka jaaran. Watafriiqan bayna almu'miniina, hedduu mu'mintoota adda baasuuf ka jaaran. Warri masgida Qubaa'ii salaatu sun kanumaan nu dhiyaata jedhanii haa gamana as dacha'anii, masgidni Qubaa'ii sun haa irratu, haa qullatu jedhaniiti. Tafriiqa, Islaama gargar fattooysuuf jecha. Nuti kanumaan nu dhiyaata aboo kana dheyna jedhanii amma tokko achi fattooynaan gargar bahanii bar. Wa irsaadan liman haaraba Allaha wa rasuulahu min qabl. Jaarmee sun durattuu nama Rabbii Rasuulaa lolu qopheeysaniiti masgida sun jaaran je. Wala yahlifunna, ni kakatan duuba maa jaarta jedhanii. In aradnaa, nuti waan feene. Illa alhusnaa, toltuu malee hin feene jedhan. Wallaahu yashhadu, Rabbiin raga bahammo. Innahum lakaadhibuuna, isaan kun ni kijibanii Rabbiin ragaadha. Duuba hoo. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. لا تقم فيه eenyu munaafiqoowwan gaa salaata nama agarsiifachuu qaba, maskiita salaataaf jaarre haa nuun jaanii dhaabni isaa salaatan kaatti haasaa Islaama fakkaachuuf. Laa taqum fiihi jeen Rabbiin Muhammadiin hin dhaabbatin masgida san keessa jeen, abadan zalaalam kee masgida san keessa kottee mee kaayi kunoo jeen, kottu masgida jaarre nutti salaati jaaniin, du'aayis nutti godhi hoo nuu laali kaa jaaniin, akkuma ammaa namni keenya yogguu masgida jaarre kottu nuu laali sheekan jedhutti. Kottu mee nuufis ilaali, ittis nu salaati, du'aayii nu godhii jedhanii. Akkasin nabiin masgiduma sehee dhaquu fedhe. Dhaquu feenaan Rabbiin aayata kana buuse. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا يبجارني لا تقم فيه جeen mee kasii dhaqi jeen kun. Kittaamee dhaabbadhu jeen masjida sun keessa. لا تقم فيه dhaabbatee masjida sun keessatti abadan zalaalam kee hamma jirtu. لمسجد masjida لمسجد bar masjidaatu أسس ka jaaramee bu'uureeyfameetu على التقوى sodaa Rabbii irratti من أول يوم guyyaa dura Madiinaa seente ka bu'uureeysite saniitu ka Qubaa'ii baane أحق caala أن تقوم فيه keeysa dhaabbachutti saniitu haqa sanfaa dhaqe haajee masjida kaan sun ammoo kittaamee dhaqe jeen. فيه رجال jechuun masjida Qubaa'ii keessa dhiiroowwaniin jira. يحبون ka jaalatantu jira. أن يتطهروا xaharachuu kan jaalatan jechu, qulqulleeffachuu. Qulqullina ka jaalatan jee. Maal akkasi jaalatan jennaan, firraa goggoysnee sagaraa teenya qulqulleeffannee achi booda bishaaniin dhiynaa jedhaniin. Takkaa'u bishaaniini qulqulleeffannaa jedhaniin. Kulli waan yogguu sagaraa dheynu bishaan fudhannu malee hin dheynu jedhaniin nuti. Maali xaaraan isin jaalattan sun jennaan, yogguu sagaraa seennu nuti bishaan dhaban seennu jedhaniin. Bishaanumaan dhiqanna malee. Ni qulqulleeffanna jedhaniin hudduu teenya. Istinjaa teenya. فهو ذاك فعليكموه jeen. Sanumaatti jabaadhaa jeen, bishaan dhaba sagaraan dhaqina. آي والله ربين يحب المطهرين warra akkaan xaaratu jaalata, warra qulqullummaa jaalatu sun jaalata, warra qulqulleeffatu jaalata, qulqulleeffadha. Akkasin nabiin namatti ergee, shurxaa isaa poolisoota namootatti ergee, aboo masgidni sun masgida keenyaami, masgida jaraati, jarri waan biraatiif jaaranii inumaa nama Rabbii Rasuulaan loluchitti qopheessanii achirraa waraana nu bobbaasuufuu hiika deeman malee, biiroo godhachuufi malee waa masgidaa fi mi amantii dahoo godhataniiti amantii fakkeessanii nu cabsuu deemanii hadha diigaa biiroo isaanii sun majeen nabiin عليه الصلاة والسلام. Akkasii sahaabonni dhaqanii masgida isaanii sun diiganii luqqisanii, misbaara jamme addaan facaasanii, muka isaanii sunii fi bootaa sanii ibiddatti qabsiisanii gubanii daaraa godhanii, bakka san duuba qushaasha jamme itti hareeni gujufa godhan, bakka too dikee godhan jechuudha, bakka gujufaa godhan. Amma masjida jiru kana cinatti masjida tokko yoo fi namni jaare, masjida miidhaa yoo jaare, wanni akka khawaarijaa faan ka nuti isin wajjin salaannu jettee, kanuma masjidni kun bal'aa, kanuma masjidni kun hin guutamin kan kunuu nama fuudhu, firqaan biraa takka asii yoo jaarte, masjida kanarraa namaan facaasuuf jecha, kanan miidhaa dalaguuf jecha, nama gargar babaasuu jecha yoo jaarte, nama diigama. Hukumiin tanuma tanaatti kan nama jecha masjida khawaarijaa, masjidni khawaarijaan kan Islaamaa bira jaarrattu nama diigama. Hukumiin sii tana dabiraan sayin firdii tanumatti kanna biyya khawaarijaan jirtu. Gaari أفمن أسس jiiboo finne. أفمن أسس بنيانه على التقوى على تقوى على من الله. تقوى من الله ورضوان خير أم. خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف نهار فنهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Akkana. Afaman assasa sana mabuureeyseetu bunyaanahu jaarma isaa ka buureeyseetu calaa taqwaa min Allaahi sodaa Rabbii irratti kan buureeyseetu waridwaanin jaalala Rabbii irratti kan buureeyseetu khayrun caalamoo amman assasa bunyaanahu moo nama jaarma isaa buureeysee caala calaa shafaa jurufin xarafa boollaa irratti kan buureeyse calaa shafaa xarafa jurufin boollaa irratti haarin jechuun rarra'aa kan ta'e fitteerra kan ta'e jechuudha. Qarree fittee irratti bu'uura kan kaa'e. Lafa takka ta gartee bishaan qaqqalanii hallayyaan ta'a hallayyaa taate. Nama hallayyaa san irratti mana jaaree akkasin manni isaa sun gajjallateetu wayya moo nama dirree bal'oo keessatti sodaa Rabbiitiin jaareetu irra wayyaadha jedhe. Nama sodaa Rabbiitiin dirree bal'oo keessa jaaree irra wayya. Ka amantii bal'oo keessatti, amantii gaarii taate keessatti, amantuma dhugaa dagaaysu jaareetu sodaa Rabbiitiin nama kufrummaa, nama islaaminaa irraa karaa kufrummaa akkasi fittee irra ka jiran jaare san irra caala. Jarri fittee irra jiran islaaminaa irra hin jiran jechuudha. Fanhaara bii ka isaan jige duuba. Fi naari jahannama ibidda jahannam keessatti ka isaan jige. Akka nama akkasiiti bar isaan. Akka nama qarree bililee irratti jaaree achumaan isaan jigeeti isaanii jechuudha. Wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiina. Qawmi zaalimaa Rabbiin hin qajeelchu gama haqaahi. Afaman assasa sana mabuureeyseetu bunyaanahu jaarmee isaa alaa taqwaa min Allaahi sodaa Rabbi irraa taate irratti waridwaanin jaalala Rabbii irratti kan buureeyseetu khayrun caalamu amman assasa bunyaanahu moo nama jaarmee isaa buureeyse على شفا جرف طرف hallayyaa irratti على شفا جرف طرف boollaa irratti haarin jechuun rarra'aa kan ta'e fanhaara bii duba ka isaan jige fi naari jahannama ibidda jahannam keessatti ka isaan jige lamaan irraa kamtu irra wayya? Nama sodaa Rabbiitiin dirree keessa jaaree irra wayya. والله لا يهدي القوم الظالمين قوم ظالما رب قجيلchu. لا يزال جيبوا لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم. إلا أن تقطع قلوبهم. إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. Akkas. لا يزال deemu بنيانهم jaarmeen isaanii الذي بنوا ka jaaran sun ريبة shakkii ta'urraan deemu في قلوبهم qalbii isaanii keessatti shakkii ta'urraan deemu. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة jaarmeen jaaran sun shakkii osoo jaaran. لا يزال بنيانهم jaarmeen isaanii deemu الذي بنوا ka jaaran sun ريبة shakkii ta'urraan deemu في قلوبهم qalbii isaanii keessatti إلا أن تقطع قلوبهم jechuun hamma qalbiin isaanii ciccittee dhumanit jechu hamma dallansuu isaaniitiin du'anitti. لا يزال بنيانهم jaarmeen isaanii deemu الذي بنوا ka jaaran sun ريبة jechuun kuni dallansuu ta'uurraan deemu jechu. Maaliif nurraa diigan jedhaniituma dadallanan jechu. Riibatanii kana ghaydani fassarree dallansuu aarii jaarmee isaanii diiguun sun aarii ta'uurraan deemu kuma aaranitti hafan jarri. إلا أن تقطع قلوبهم hamma qalbiin isaanii cittutti jechu. إلا أن تقطع qalbiin isaanii ciccittu maleen hamma dhumanitti isaan dallansuu fi aarii isaanii keessuma jiran jeen. Takkaa'u لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة jaarmee isaanii diiguun sun waan deemu الذي بنوا ka isaan jaaran sun diiguun sun ريبة jechuun shakkiitti ta'uurraan deemne jechu. Jaarmee isaanii diiguun sun shakkitti hambiftee aboo uummanni jaarmee keenya kana diige maaliif deeman hayyanuuf deemani nutis waa nun dhiisanii jedhanii eega shakkii eegalan jechuudha. Akkasitti ni fassara mala. لا يزال deemu بنيانهم هدم بنيانهم jaarmee isaanii diiguun sun الذي بنوا ka jaaran diiguun sun ريبة shakkii ta'uurraan deemuu nutis nu fixanii في قلوبهم qalbii isaanii keessatti eega jaarmeenni keenya diigame nutis nu fixuun oolanii hayyee jarri kun jaanii eega guyyaa sun shakkanii sirri isin sodaatanii eega rifatan akkasumatti itti hamma jee.. Illaa an taqaxxa'a quluubuhum amma jecha amma dhumanitti. Wallaahu aliimun hakiim Rabbiin beekaa ogeessa tahe jedha. Duuba achitti Allahu subhaanahu wa ta'aalaa أعلم وعلمه أكمل وأتم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب منافقا نقولين ما جت سلا أن يتطهرون كن استنجم جاني ها إيه riwaayaan takka dhagaan goggoyfannee eegasii bishaaniin istinjaa goonaa jetti. Riwaayaan dhagaa dubbattu sun riwaaya da'iifa jedhan. Riwaayuma bishaantu qofa dubbattee sahiha jedhan. Innaa nastanjii bilmaa'i tanuma jettee irra sahiha. Hoggu sagaraa dheynu hundaahuu bishaan dhaban dheynu bishaaniin dhiqannaa tanuma jettu santu irra sahihi. Yoo niifi istabraa godhan dhagaan goggoyfatanii eegasii bishaaniin yoo istanjaa godhaniis Hadiisnuma da'iifa sunuu qabannee homaa hin qabu irra qulqullaawa. Irraahuu qulqullaawa dura firraa haqanii san booda bishaaniin dhiquun irra qulqulleessiti. Tanaafi akki lachuu waa badii hin qabu. Malee ni gahaa miti dhagaa. Malee dhagaa qofaanis ni gaha dhagaa sadiin goonaan ni gaha. Bishaan qofaan keenya goonaanis ni gaya. Ka aayanni irra bu'ee bishaanuma qofa jenneeni. Yoo dhagaan godhaniis qooqaadha jenneeni. Dhagaan godhaniis dhagaan godha dhagaa qofaan istinjaa gootuus dhufe hadiisatti. Dhagaan istanjaa gootee achi booda bishaaniin yoo gootees istibraa jedhaniin ta duraa qulqulleessuu ta boodaa istanjaa jedhaniin homaa hin qabu. Israafan ta'u. Israaf hin ta'u. Dhagaa tusta israafa biyyi. Namni biraatti fayyadamaa miti. Qulqulleeffachuu lakkiin irra xaharaadha. Waan xaharaa dalaguun qooqaadha. Biyyeen hin dhumtu. Biyyeen hin dhumtu jira lafattu. Munaafiqa Rabbi nun godhin. Warra xaharaa jaalatu nu haa godhu. Warra qulqulleeffatu Rabbi nu haa godhu. Warra kan nu ofirraa darbee ka'u Rabbi nun godhin. Warra ofirraa darbe booda dhiqatu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee gannaqeetuma fincaanis ka biraa deemu olulluleetti gad deebisu Rabbi sin godhin. Warra dhiqatee qulqulleeffatu nu haa godhu. Jarri kanumatti achi naqeetuma hurgufeetti gad deebisaa bara. Dhalaa taatus gad nayxeetuma biraa kaati. Qulqullummaa fi istinjaan kan hin jirre akka sun hamtuudha akka sun. Maal azaabul qabri namatti taha jessa. Warri kanuma naqee ka'u san azaabul qabri namatti taha. Warri kuma dibichaa firraa achi darbee kutu sunis wasakaan deemu jiran wooni ulfaatti wanni sun. Najisa wasakni ulfaataa bara. Maaltu ulfaata jennaan duudaan dibattee deemtu ulfaata jedhan. Kafirraa hin deeyna. Kan hin qulqulleeffanne. Qulqulleeffachuun gaarii. Dhiqachuun gaarii. Namni muslimaa dibatee hin deemu. Silaa boodaan dhiqadhaa eegi jee darbee hin deemu. Hogguma darbe san ofirraa qulqulleessa. Akkasii muumina Rabbi nu haa godhu. Warra xaaraa jaalatu nu haa godhu. Eewasaallee nurraa haa qabu. Haasidallee nurraa haa qabu. Istiillee nurraa haa qabu. Kufrummaa nurraa haa qabu. Nifaaqummaa nurraa haa qabu. Dhukkubaas nurraa haa qabu. Yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi dhukkuba nurraa qabi. Yaa Rabbi gaasiriinis nurraa qabi. Qabbanaas nurraa qabi. Dhukkuboota biraa nurraa qabi. Dhukkuba hamaa hunda nurraa qabi. Umrii nu dheereessi. Rizqii nu bal'isi. Aamiin aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Hordoftoota keenyallee haa milkeessu. Muraada isaanii haa guutu. Yeroo isaarraa haa qabu. Harka ol qabaaf aamiin. Yeroo isaa isaanii haa qabu. Keenyallee Rabbi haa qabu. Mucaa kanallee yeroo isaarraa haa qabu. Yeroo isaa isa seensuun Rabbi sirraa haa qabu. Aamiin jedhi. Qacam Rabbi sirraa haa godhu. Dhabama sirraa haa godhu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Eessuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Rizqii babal'oo si kannee fooqii si haa jaarrachiisu. Rizqii babal'oo si kannee fooqii si haa jaarrachiisu. Rabbi nu haa jaarrachiisu. Rizqii babal'oo nu haa kennu. Qoma ilmii nu haa guutu. Keessa rizqii nu haa guutu. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin aamiin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.